Said. Wal baradhaan mee. Hanan Said Bayani. Hanan Said Bayani. Sa'id Bayaani. Hanaan Sa'id Bayaani. Maal jechuudha? እሷ ኦሮሞኛ አትችልም። Akkuma dhageessa kana Oromiyaan beektu Ingilizኛ ብቻ ነው የምታውቀው። ታውቂያለሽ ምን እንደሆነ? እንዴ እሺን ሰኢድ ባያን እኮ አለች። ማስቲሙ እንደ ተገጣጣማ ታዲያ የሰኢድ ልጅ ናት። አሚና እንዴ ያምሻል እንዴ? አሚና እኛ ጨንቆን ነው አንቺ Kun beeku. Mucayyoo haati dhiiste biraa kutte sooditti. Amma abbaan duraan bira dhufaame abbaan kiyyoon dhufu jettee dhufte. Mucayyoo tana amma Sa'iditti yoo Sa'iditti himne yookaan Sumayyaa yoo garte wal lolanii adda baaniiti. Isaanillee dheengadda kun Jamiila harkatanii. Aartee adda baani akka gootu mee nuuf himi. Ilmoo xiyyaa jedhiin yookaan biyya teenyaa dhuftee jedhiin. Himaratte. Yaa Rabbi oyye. Sa'id bara waggaa 10 gaa eega dhufe. Sumayyaa eega fuudhee amata torbaami. Kana san dura irraa dhaleela. Walolanii adda ba'an khalaas. Laa ilaaha illallah. Shuf hin harkitu kun bar gaafa inni qaawwante irraa jiru hundaa jira shuf. Shuf. Eenyu kun? ሀጂ ሹፊ ሀጂና አብዲ ነው አሉ ነው የሚያውቁት። ሹፊ እዚህ ጋር ሀጂ Sa'id. Sa'id gaafa Kuni jedhamu. Sa'id, kuni Kun Hajji. Tun xiqqicci Sun dha. isiidha. እቺ ናት። Hayya maal aqsa kijibna kaamila amma manna. Tanaatu. Tana kun halaal amata 10. Nu jabees. Ayya. Go. እሱ እኮ ለትምህርት ቤት Go ክፍያ home. የሁሉ ነገር ይከፍልልሻል። Go with ታውቂያለሽ? your sister, okay? She is your sister. Today is ka መጨረሻ, okay? Okay. እንኮፍልያ ከኑቲ ኑ ጋራ afaan afaan sitti hin beekne. Astaghfirullah lazi yaa Rabbi Allah ትግስት. Ani bara afaan Ingiliffaatis hin beeku, Amaariffaas hin beeku tanaaf kana jaani natti hin koflin kaa. አንቺ ጋር ትግባ። ያ ረቢ አስተግፊሩላህ ላዚ። እርግጠኛ ነሽ እንዴ የሰው ልጅ ነሽ? Don't worry, oh? Don't worry. She your sister or your mother. Oh, no problem, okay? ኧረ አላለም ተው ወረብ እናትሽ ናት እያላት እኮ ነው። አዎ ያ you need sister, you need mother, she anything, okay? Don't worry. خلاص ተከባበበና አሰላሙ አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱህ። ፍሬ ቶል በይተኒ ፍሬ አባዬ ማ ፊደት ቆያት ያናፍስ በያለች ማን አመጣሽ ፍሬ? የእናቴ ጓደኛ። ከዛ ለማሰጠችሽ አሚና ናት የተቀበለቻት እንጂ ስታመጣ አሚና አሚና ያናፍስ በያ ደርባስ ደምታት ምጭ ወጋ ሰገል ወጋ 10 ጉቶ አላዶይሰን ወጋ 10 ጉቶ አላዶይሲት ወጋ 10 ጉቶ አላዶይሲት ማል መስፍ ፎኔ ነመራፉታት እንበኩ እንጀት ቢና መስከል ከነም ተቆኑ ደገኝ ሰይድ خلاص ሜ ኩኑ አሞ ወንዶች akkanam tokko nu dhageenye ilmaatu isintu fidee isin jira waggaa 9 guutuu ilmoo alaatti guddiftaas ሱመያ yoo dhuftee maal nu jette qoyaa nama maal waan feete isin haa jettu akkamiin dhoksita waggaa 9 guutuu ati sila. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenya baga jiraattan jechaa guyyaa har'aa maal qabannee isiniif dhiyaanne yoo kan jettan taate mucoo asitti argitan tanaa fi hawaa wajjin jirra. Sumayya irratti piraankii ajaa'ibaa dalaguu deemna jechuudha. Piraankiin jedhamni Amaariffaan gadhiifama. Sumayyaa waan Amaariffaan beekneef afaan Oromoon beekneef Amaariffaan gadhiifama. Sumayya irratti piraankii bombii dhoosu daleena eegas immoo deebisneet Aminaan osoo hin argin Amina irrattis dalaguu deemna jechuudha. Amina irra akka jedhenu maali? Mucoon tun suuraa isii yeroo isiin dhalattu anaa fi Hajjii Shaashetuu yeroo isiin ijoollummaa anaa fi yeroo san akkuma biyya kan dhufneen haariyaa waa takka hin qabnu haariyaa dalagaa hin qabnu maal jenna haati isii yoo san isii ollaa bira gallee nyaata nu gootee nu bilcheessitee nu nyaachistee nu obaastee akka obboleetti akka haadhaan nu taatee turte isilleen haati isillee yoo san garaa qabdi. Yeroo san ulfa baatii jaati wajjin eegas gaafa isilleen dhaltutti gaafa isiin deettutti wajjin wantaa jennee nullee gargaarree yeroo isiin dhalattutti fiffiinee haakimii wajjin deemnee maal jennee qaamas dhiqnee maal jennee haala saniin gaafa isiin dhalattu nutu qaama isii dhiqee jechuudha. Amma guddattee waggaa 10 guutuuf guyyaa 2 hafee waggaa 10 geette jechuudha. Anaa fi hajjii jechuudha Shaashee. Akkasitti waggaa 10 har'aa gaafa isiin dhalattu qaama dhiqnee Sumayyaan hin beektu nam tokko isiin beeku suuraa gaafsa wajjin kaan akka carraatee waan argadheef piraankii irra dalaguuf fide jechuudha. Kanaaf yoo san ollaa waan turreef akkasii wajji turre amma immoo erga waggaa 9 meeqa guutu addaan turre Sumayyaa faallee waliin beekanii nullee akka sareen illee gaafannee waan biraa yaani malee karaa biraatti walitti dhufeenya waan hin qabneef jechuudha. Walitti dhufnu turre amma haalli nu mijaa'ee wal agarree suuraa gaafsa illee irraa fudhannee mana isaanii dhaqne. Kanaaf akkasitti irra piraankii dalaguu deemna jechuudha. Piraankii Sumayyaa irratti eega dalageen booda deebisee Amina irratti dalagaa kun hawwa bira dhiisanii deemanii waan akkasiiti. Mucaan Tasa'idii Suuraan gaafsan yeroo isin dhalattellee kaasaa ture kun akkanuma. Suura yoo san isii yoo xiqqoo sanii Jamiilaa fakkaatti. Kanaaf kama isaati ittiin akkam goone Sumayyatti himnaa jedhaniinit haala saniin Amina irratti piraankii dalaganii yoo haalli nu mijaa'ina biraatti illee hin dalagin jechuudha. Akkasii isin wal isin barsiisaa hawaasa lambeechoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, isilleen afaan Oromoon beektu Amaariffi malee አንቺም ሰላም በያቸው በእንግሊዝኛ በያቸው። ይሄ ኦሮምኛ ስለሆነ ጮክ በይ። Hi, how are you? My name is Hanan. I'm 9 years old. Still one day to keep in 10. Eewa. Akkasin jette isin Ingiliffaa fi Amaariffa qofa beekti jechuudha. Fi Arabanya jechuudha. Arabii beekti jechuudha. Akkasii mana gallee Sumayyaan kofeera jirti. Sumayyaa irratti eega dalageen booda deebisnee Aminaan osoo nu argin Amin irrattis deebisnee dalageen jechuudha. Hanga dhumaan wajjin tura mana gallee haala mijeeffannee kaameeraa dhoksine piraankii boombi dhus kan irratti daleena. ምሻል አሁን እኛ ጨንቆን ነው አንቺን ለማማከር ነው አሁን የፈለግንሽ። የሰኢድ ልጅ ናት። Amin akkasii miti mana dhoge. Haati isii dhalte Said dhoosaa jira duraan. Icciitan tan hajjii malee nam tokko hin beeku. Mucayyoo haati dhiiste biraa kutte Suuditti. Amma abbaan duraan bira dhufaami. Abbaan kiyyoon dhufu jettee dhufte. Mucayyoo tan amma lagan akka isaan wal lolan barbaaddee darajaa irra fidde duraan. Nutu dafee rabbi nasiiba Sumayyaan koofeera jirti asin jirti. Mucattiitii jedhi mana kaaye. Waa imaraate. Keef maraatte? Akka mijaan guddaan tun mucattiitii jedhamu. Kalaas obboleessa kiyyaa jedhi. Jamiilaa Ati seene? Amma ishee waan neeti maali beektaa? Akka isaan hin beekne mucayyoon teenya biyyarraa dhuftee haadha hojii dhuftee haati Ee fidee akkamitti dhuftan jiru? Almuhim ati akkanuma jii. Akkanuma jiiti akka Sumayyaa fi isaa wal lolu suutatti himna tasgabbeessine yeroo kee tura keessa. Umriin kee meeqati? 9. 9. Mucoo Said waggaa biyya kana dhufee waggaa meeqa? አታምንም ዛ Sanii miti wayyaa rabbi wayya. Sa'i bara waggaa 10 gaa eega dhufe. Kun Said, kun Hajji, tun xiqqiccilee. Siidha. Hayya maal aqsa kijibna kaamila amma manne. Tanaatu. Tana kun walaal amata 10 dura. እቺ ራሷ ናት ልጅቱ ናት። 12 አመት ያኔ 12 ያኔ አሁን 2012. መጨረሻ ነው። አሁን 10 Kanaafuu ዓመቷ ati amma mana dhageessiif nima dirqama kaamila maali haa waan akkana meeti immoo doonii fi jaarsa kee qabaatte kan sirra godhe kee jaarsa godhe waan akkanaa godhe sitti himnu nuti ni beekta suuta kanaafuu wal lolanii adda baaniiti obboleessa kiyyaata adeera kiyyaata saahiba kiyyaata Ati dhagamu oolti ፋቱ ስብድ ነሽ እና አንቺ ደግሞ ቢፋቱ ሳም ሁለት ዓመት ብሎ ትደበቅ ነው እንዴ ታዲያ ልጅቷ አባት እያላት? ሱመያ ብቻ ያኔ ነው። በድብቅ ልጁን ያውቃት የለ እዛው ለአንቺ እየረዳች Sumayyaa አንቺ qofaaf ጋር beekama. ትቀመጣለች። ለቤቱ Sumayyaa ብቻ ነው። qofatti hin himnu. Waan nama biraa hundi aadiin itti himna itti himna. Atis akkuma obboleettii teetii yookaan intala teetitti akkuma godhe godhe nu jabeessi. Kanam tokkotti hin himne kaamila daruuri kun wal cinaa dhaabbachuu qabna gisee akkanaa tanaas jaarsa jaartiin bilaash hanga rabbii wali qabaa jee laa wal jibbees kan wal deebisaa jee malee adda baasaan jenne. Ilma hoolaa dhoksitee guddiftaas. Sumayyaa yoo dhufte amma maal nuun jette boqoo yaa nama Waan feete siin haa jettu akkamitti dhoksita? Jiruu kee keessa maa seentaati? Jiruu kee Anaaf keessa. Sumayyaa adda baasuu deemtaati? Ana an jiruu nagaa manatti sii dhufte bichoon haati taarifa kuteettee jedhanii kun isaan. Mana maaliif beektu waggaa 9 dhuftu akkas taate namni tokko mana isin mana kiyya hin beeku. An akkamitti beekee fidee kan dhoksitu narrallee. Namitti isin fidde maa irraa fuutate eessa fidde yenni qabalchaata addaanoo isii. ወደዚህ ያመጣቻት ደረጃ ከዚህ ወሰደች። ደረጃ ላይ Maa irraa fuute mana Said hin beeku. Aboon kijibina hundi keessanii wallahi kijibu jirtanii amma. Mana see- Akkamitti beekee irraa fuudha silaa yoo yaaddate. Akkamitti beekee irraa fuute? Waan sin maa seentee irraa fuute maaliif nama daa'ima fidanii yoo si kennan akkamitti irraa fuutee fuute? Hin beekne kami fuute? Ati amma kalaluu qabu eenyu kalaluu eenyu amma ati amma Anaan lola ka anaaf Sumayyaa adda baasuuf namitti irraa fuutee as mana naa galchiteeti. Anaaf Sumayyaa adda baasuuf mireeti. Maal gochuuf? Eessaan edda? Akka jirtu dhabdee fiddeen haala sana dura. Eessaan edda jettee ammallee Sumayyaa bira geessu dhaabadhu. Eessaan edda? Gandaa margee Dhaabadhu eessaan edda? Mana kiyya gabbuusu Maaliif deemanii. gabbuusta? Takkaa jirtu dhalsee dhalsitaa miti. Wanni buustuuf maaliif maaliif buustate? Kalas na bira haa ta'etu haa. Dhaateetu Eewa. dura maaliif fuutee amma maqaa na balleessuuf amma namni dhaga'ee? Mushi maqaa si balleessu osoo ta'e ati dhaltee takki jirtu irratti haati taarifa irraa kuttee amma immoo fiddee sinee sitti lolchiita. Akka isaan anaaf Irra lolta mijiyyoo taa'ee. Akka isaan anaaf Sumayyaa karaa yoo gajji gubbuun argite baabaa namitti akkam ta'uu deemaa anaaf jiruuti anaaf Sumayyaa dhalli waan waggaa 9 Kiji baaree himaa basii jette dhugaa mana keenya ka waggaa meeqa ijaaran diiguuf amma isaa dhumatti akka guyyaa meeqa dhoo isa gara Haadha isii taphata meeqa taphatte mana isii maali? Ana itti taphadhe argite waan guyyaa tokkitti dongoree uumamee dhalatte kalaas eega dhalatte haati didde Baatii lama kan irraa fe'ette abbaa kiyya ammaa wajjin jiraachuu jiran. Kan irraa hafee dhaqee gargaarsa fi mana barnootaa irraa kafalan waan biraati miti kan inni Guutuu isaa liinkii jala jiru ni argattu. Liinkii jala jiru tuquudhaan guutuu isaa daawwadha isin jenna waan hordoftaniif galatooma.